Egaa inni kun qalama. Qalama kanaan yoo zim jedhee waraqata irratti fidee boconcoree waanuma ta'e barreessa malee waan gaarii hin barreessu. Waraqata kana qalama kana itti yaadee waan tokko yoon barreessuu barbaade garuu waan gaarii naa barreessa. Egaa wanni nan isiniin jechuu barbaade shamarran gola madaamii haa ta'u nama kamoo haa ta'u jechuudha. Yeroo maallaqa gola madaamitti hojjennee yookaan immoo biyya Arabaa dhufnee waan jijjiiramne kan nutti fakkaatu baay'ee keenya jira. Gola madaamii seennee ammaan booda bakka kaleessanii argamuu hin qabnu jennee yaaduu fi ammaan booda maallaqa argachaa jira ani nama biraa ta'aan jira jechi jedhu garagara jechuudha. Wanni kana isiniin jedhee fi dhiironni baay'een illee shamarran biyya Arabaa jaalala fakkeessaniitti dhiyaatanii attaallalanii sin jaaladha jedhanii lubbuu jedhanii keessa koo jedhanii isheenis immoo bakka hirkoo koo argadhee nama na gargaaru argadhee boru asii gaafaan galee naman itti hirkadhu argadhee jira. Innaa waan na fakkaatu hojjetee ona eegee ani asii gallee immoo wajjin immoo hojjennee jijjiirama jettee gola madaamtu wanta hojjechaa jirtu irratti ergitee ergaratti ergitee immoo baajaajii bitanna jedhee ishii mari'achiisaa ishiin immoo jecha kanarratti eeyyamamtuu taate bajaajii kana ni bitata. Gaafa bajaajii kana bitatu bakka namuma makiinaa ayiruu fi bitate bakka nama duroome waan biraa ta'e fakkaatee ishee sanitti jijjiirama jechuudha. Sababiin isaa qalamni kun yoo waan gaarii ittiin barreesse waan gaarii karma gaarii naa deema. Yoo na waan gadhee barreesses waanuma gadhee naa barreessa waan ta'eef ilmi namaa akkasi. Innaa gaafa san isheen immoo baay'ee keessa ishee miidhama baay'ee ni kufti jechuudha gola madaamii keessatti. Haa ta'uti garuu ilma namaa maallaqaa miti kan jechuudha. Baay'een keenya gola madaamis dhufnee immoo yeroo hojjennutti iddoo guddaa waan geenye nutti fakkaachuu danda'a. Garuu miliyoona ol miliyoona 10 miliyoona 20 baankiidhaa maqaa keetiin qabaadhu. Yoo yaadni kee hin jijjiiramne ta'e yoo kan qabdu beekteetti fayyadamne ta'e yoo beekumsa hin qabaanne ta'e qabeenyi nama hin jijjiiru. Yoo yaadni hin jiraanne ta'e yoo beekumsi hin jiraanne ta'e yoo beektitoo kan qabdu sanitti hin fayyadamne ta'e miliyoona 20 miliyoona 30 baankiidhaa qabaadhu jijjiiramni hin jiru. Jijjiiramuuf jalqaba beekumsa qabaachuun nama barbaachisa. Akkuma qalama kanaan yeroo beekumsa qabaanne waan nama fayyadu waan faayidaa qabu ittiin barreessinee waan boru dhaloonni irraa baratu ittiin barreessuu dandeenya. Yoo beekumsa hin qabaanne garuu qalama kanneen sim jennee bococorree biraa deemna jechuudha. Jireenyi illee akkas. Yoo beektitoo jireenya kee karoora hin dhoofne ta'e yoo beektitoo kan haala kamiin jettee tokkoffaa qabeenya dursitee qabeenya kan dursu amantaa kooti jettee amantaa kee sodaattee amantaa keetii aarsaa amantaa keetii kaffaltee amantaa kamuu keessa yoo jiraatte mana amantaa keetii beeta kiristaanidhaaf ittiin ijaartee masgida ijaartee akka amantaa keetiitiin wanta sirraa barbaachisu hunda gootee waaqa kee sodaattee wanta kana nuu hojjedhu wanta cubbuuti jettee waa hundarraa bilisa taatee waan qabdu sanitti karooran beekumsaan haala yoo itti fayyadamne maallaqaa miti ilma namaa kan jijjiiru jechuudha. Isiniif galee gola madaamii keessatti waggaa 10 hojjedhu waggaa 20 hojjedhu waggaa 5 kan waggaa 10 hojjette kan waggaa 2 hojjette kan waggaa 4 hojjette yoo beekumsi yaadni hin jiraanne wal qixxeedha. Isheen yaada qabdu waggaa 2 hojjette isheen yaada hin qabne waggaa 10 hojjette ishee waggaa 2 hojjette santu kan waggaa 10 san taruu danda'a waan ta'eef jechuudha. Isiniif galeenti kanaaf haala itti fayyadamaa haala adeemsaa haala karooraa jechuudha. Akkuma jireenya illee yoo ijaarratan bultii illee yoo ijaarratan bultiin karoora hin qabne yeroo dheeraa deemuu hin danda'u. Gizuma san diigama jechuudha. Bultii ijaaranii diiguun immoo cubbuu guddaadha. Innaa wanti hundi karoora yoo hin qabaanne ta'e karaa dheeraa si oofuu hin danda'u. Inni attaallalee bajaajii bitates inni attaallalee lafa bitates waan wayitiin harkaa ba'uu danda'a qabeenyi sun. Wanta dharaati kaa wanta karoora hin qabne wanta sobaan dhufe wanta dharaan dhufe waan ta'eef wanti
bajaajisu yookaan isumaanuu galabbatamtee isaa fudhattee deemuu dandeechi waan ta'eef. Kanaaf inni yaada qabu inni bal'isee yaadu tokkoffaa haqa namaa sodaata jechuudha. Haqa namaa haqni namaa birrii guddaa miti sumunii cabduun waaqa biratti isaaba qabdi jechuudha haqni namaa. Jijjiiramuu yoo barbaadde haqa namaatirraa fagaadhu. Ilma namaa beekaa ta'uu yoo barbaadde nama boochisuu, nama kuffisuu, nama attaallaluu, anatu nama kana caala jettee ol jechuu irraa bilisa ta'e. Garaa qulqullummaadhaan beekumsaan adeemi waan hojjettu san nama si duubatti kufe kaasuu yaalii malee sobaan yookaan immooyyuu ani beekadha jettee waan fakkeessaa wayitiin waan wayii hin seenini jechuudha. Kanaaf shamarran gola madaamii hojjettanis wanta hojjettan san karoora iyyootti fayyadamanidha. Karoora iyyootti fayyadaman waggaa 10 osoo hin taane waggaan 4 jireenya keenya ba'iidha. Waggaa 4 biyya ormaa hojjenne jireenya keenya ba'iidha. Garuu karoorri hin jiru. Kalecha waggaa 8 waggaa 4 waggaa 5 waggaa 9 ol hojjettee harka duwwaa jirti. Har'umarraa jalqabii of gaafadhuuti. Ani eenyu gadi jedhe waggaa 2 keessatti hin jijjiiramtu. Waggaa 2 gola madaamii hojjettee deebitee jireenya kee kufaatii sanirra gara jireenyatti oofta. Waan nan fayyaa qabaachuudha jechuudha. Waa hunda qabeenya waa hunda kan dursu immoo fayyaadha. Fayyaan jiraannan maallaqa qabeenya ilma namaa nuti hojjetee fidaadha. Waan fayyaa qabnuuf hin ta'a kushiina gandaa keessatti kan argamaa jiru. Hojii biyya Arabaa eenyu nu hojjetee fiduu kan hin dandeenye hojjennee iddoo guddaatiin gahaa kan jirru bara waan fayyaa qabnuuf jechuudha. Kanaaf wanta hojjennu san karoora yoon hojjenne abbaa qabeenyaa taate faayidaa hin qabu jechuudha. Dureessa karoora hin beeknerra hiyyeessa karoora beekutu caala. Kana sirriitti amanaa fudhadhaa. Turtii gaarii asumarraa waleetuuf jechuun gara yuutuubii kiyyaa piroofaayilii tiiktookii kiyya jalaa argattu dhagaachirraa illee na jabeessaa isiniin jedha. Turtiin wajjin gootaniif guddaa galatooma. Mana kanaa laayik sheer koppiliinki fooloo naa godhaa na jabeessaa isiniin jedha. Turtii mee koomentii kana dubbisaa dhugaa dubbachuudhaa fi lafa qofforuun biyyoota Arabaa keessatti warroota biyyaatiif hin jiru fakkaata. Garuu ijoollee baay'een hojii kana hojjechaa jiru. Hojii kana qofa osoo hin taane ijoollee baay'ee jiru amma anis argeera jechuudha. Duraan sobasiyaa biyya Arabaa dhufanii hoolota tiksuu, lukkoota horsiisuu, qotiloota waa hedduu hojjechaa jiru jechuudha yeroo ammaa. Bara Arabdoonni bilxoomtee hojii isaanii wanta akka lukkuu, wanta akka hoolaa horsiisaa isaanuma jalaa gurguraa mindaa keenya nuu kaffalan ni beektuu laata baay'een keessan jechuudha. Egaa dhibba manazzara malee ilmi namaa dhibba jiraachuu hin danda'u. Eenyunis taanaan jechuudha. Addunyaa kanarratti aga feetillee yoo turte umurii nuu kenname sanii ol jiraachuu hin dandeenyu. Kanaaf jechuudha. Mana hojii dalagaa sitti jiru baay'ate tokko dalagaan humna keetii ol yoo ta'e aga fedhes yoo ta'e jechuudha. Yoo jiraatte kan hojjette san nyaachuu dandeecha. Yoo jiraatte kan hojjette sanitti gammaduu dandeecha. Garuu immoo maallaqan argadha jettee dalagaa humna keetii olii tokko dalagdee gaafa miidhamte maallaqni isaa sii kennan kun jiruu kee yookaan immoo fayyaa kee sii ta'uu hin danda'u. Fakkeenyaaf osoo dalagaa isaanii humna keessanii olii dalagdanii osoo kaleen keessan infekshinii ta'ee maallaqni asii argannu kun kalee keenya san nu fayyisuu yookaan nu deebisuu hin danda'u. Miidiyaa kanarratti baanee akkanatti gola madaamii osoo hojjedhu kaleen koo infekshinii na jalaa ta'ee jira. Na gargaaraa maaloo lubbuu koo naa oolchaa jennee kadhachuun keenya waan hin oolu. Egaa shamarran waa hedduun of eeggannoo gochuun dirqama nu barbaachisa. Nuti shamara waan ta'eef har'a gola madaamii keessatti kan hojjennu caalaa boru yoo gallee kan nu eeggatutu caala. Sababiin isaa kan gaa'ila hin qabne gaa'ila ijaarrannee gara ilmoo da'uutti deemna. Gadaamessi keenya sababa hojii mana madaamiti waan ulfaatu waan humna keenya olii ol fuunee yeroo hojjennutti yeroo nu jalaa miidhame boru garuu gadaamessi keenya ilmoo nu qabachuu hin danda'u. Kanaafuu har'aa osoo hin taane kan boruu yaadutu nu barbaachisa. Maallaqni har'aa asitti hojjennu biyya Arabaatii gaafa galle baatii jaha nu fayyadu. Kanaaf wanta nu miidhu irraa of eegnee wanta nu miine bichaa hojjechuu qabna. Mirgaa fi dirqama gola madaamii keessattis ni qabna. Hojii nu fakkaatu malee hojii nu fakkaanne hojjechuu mirga tokkollee nurraa hin qaban. Lakki hojii kana hin hojjennu keenyaa miti jennee diduunis nurra jira jechuudha. Egaa manatti jirtu sanitti
dirqaman kasii hojjechiisan yoo ta'e dhugaa isiniin jira kontiraata keessan waggaa 2 fixatan yookaan kontiraata keessan hin fixatina diddanii galuu ni dandeessu hojii humna keessanii oliif dalagaa yoo isiniin jedhan maallaqa keessanii tiikeettii muradhaatii gara biyyaa galaa ani jechuudha jalqaba oduu Saudiin dhufiin peeruutii deeme jechuudha garuu wantoonni na mudate waa hedduu na mudate yeroo sanitti jechuudha biyyoonni arabaa cufaa ture bara 2012 yoo carraan koo biyya arabaa jiraate nan deebi'a yoo carraan koo biyya arabaa hin jiraanne garuu biyyumatti waa waaqayyo naa kenne dalagadhee jiraadha jedheen gara biyya kootii maallaqa kootiin tiikeettii kutadhee galee jechuudha maaliif yoo hin jiraadhen dalagachuu danda'a yoo hin jiraadhen boruu koo jijjiiruu danda'a yookaan immoo osuma maallaqa san duuba fiiguu lubbuu kiyyaas dhabuu waan hin danda'uuf jechuudha kanaaf yeroo sanitti nan galee carraa koo laala Saudi Arabiyaa na fide jechuudha. Mana gubaa keessa na baasee haa hojii dalagaa natti baay'atu malee mana kanatti mana gaariidha. Amala gaarii qabdi madaamiin kiyya haa galatoomtu. Kanaafuu hojii dalagaa irrammoo amalatu caalaa waan ta'eef kanaaf obboloota koo mana dalagaa isinitti baay'atu yoo ta'e mana dalagaan humna keessanii ol ta'e mana madaamiin caqaccaqamtu yoo ta'e mana mindaa keessa isinii kennuu didanii sin rakkisan yoo ta'e waaqa keessanitti himadhaati amantaa qabdanii tsalootii keessan kadhannaa keessan du'aa keessan godhadhaati gara biyya abbaa keessanii galaa kara dallaalatti maallaqa gadi naqoo osoo hin taane kara ejensiitiin maallaqa keessanis odoo miidhin waan tokko odoo hin fixin kara ejensiitiin yeroo ammaatu yoo dhumna jettani 2020 waan hin fidneen biyya arabaa dhufuu dandeessu jechuudha. Zim jettanii dallaalli biyya arabaa siif fidee sin boocisa. Ijoollee baay'een biyya arabaa dhuftanii boochan ijoollee kara seeraa kara imbaasiitiin dhufte osoo hin taane ijoollee karaa dallaalatiin dhuftanii madaamonni akka barbaadde sin gooti jechuudha. Garuu gara seeratiin yoo dhuftan tokkoffaan mirgaa fi dirqama keessii eegu jechuudha. Madaamiin akkasii miitee biirootti odoo si deebisanii warri biiroo sussii dhaabbatanii si dubbatu jechuudha. Ani jechuudha harki koo hunna gubatee madaamiidhaan ol dhabee biirootti deebi'ee dalagaa malee baatii 2 taa'e. Baatii 2 biiroo taa'ee mindaan naa kaffalame jechuudha. Dhugaa isiniin jira. Osoo dalagaa tokko hin dalagiin mindaan koo naa kaffalame baatii 2 taa'ee jechuudha. Garuu ijoolleen dallaalaan dhuftan baatii 2 miti guyyaa 2 yoo teechanuyyuu waan nyaatanuu sin dhoggatu jechuudha warroonni biiroo. Kanaafuu cinqii keessa teechanii cannaqamtanii dhukkuba sammuu ofitti fiduu irra bakka sin cannaqisanii baatanii wanta keessan kan jedhe barinna biddeenni keessan jedhame biddeenni amma fakkeenyaaf keeti jedhee waaqayyo sii kenne ni shaaggata malee eechas hin jalaan naqu biyya arabaa carraan kee bakka san si yoo si dide carraa biraa sii kennuuf waaqayyoon jechuudha mana wayititti sababa godhee yoo mana sani si baase waaqayyo carraa biraa akka sii banuuf si yaade beeki jechuudha kanaaf obboloota koo ijoolleen akkanaa baay'ee yoo jiraattanii biyya keessan galtanii biyya biraa jijjiirachuuf hin sodaatinaa jechuudha isin bichaan mana sanatti daba hin godhina garaa keessan qulqulluu haa ta'u kan si yaaddanirra kan isin yaadne isiniif kenna jechuudha waaqayyoon akkas isiniin jira turtiin wajjin guutaniif ulfaadaa galatooma mana kana laayik sheer fooloo gochuudhaan nu jabeessaa isiniin jenna egaa warroonni hedduun namoonni obboleewwan kiyya hedduun gaaf hedduu na gaafattanii jirtu anis immoo akkuma keessan yemadaam qimamii kushiina mana madaamitaan hojjedha kanaaf akkuma yeroo argadhuuna sinii hojjechaa jira waan ta'eef adaraa keessan natti muufatina akkuma argina sinii deebisa isiniin jedha turtiin wajjin guutaniif galatooma